Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sila fayyaa qabdanii akkamitti xiqqaa fi guddaan isin gowwoomsa isin. Ijoollee biyya Arabaa jirtu. Ani falfala baasa, ani nama bade isinii deebisa jedhee namni biyya keessa taa'ee birrii 50,000 40,000 ergaa yoo isiniin jedhu akkamitti yaaddanii ergitan isinitti? Waxyiitu itti godhame? Abboo Rabbii keessan sodaadhaa mallaqa hin nyaatamina. Amma dheengadda obboleettiin teena takka 50,000 Kuweet irraa inni Baale jira mucatu Hadaamatti jalaa bade. Nama Hadaamatti bade san amma deebisa. Birrii 50,000 narratti ergii yoo 50,000 dadhabdeetiin hin jette diinaara 100 ergi birrii 40,000 wayi guyyaa muraasa keessatti mucaan keessii argamaa jedhaan. Rabbii namni kun maa akkanatti gowwoomtan? Abbamaan arge akkamitti isin gowwoomsa? Qur'aana Qur'aana akka falfalaatti barreessee ila Qur'aana isin amma agartan kana asii barreessee itti achi erge akkanatti deebisa jedheeni kuni falfala. Man ataa kaahinan aw arraafan fasaddaqahu faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammad. Namni raayduu jala deemeetiin hin jedhe dhugoomseetiin hin jedhe Nabi Muhammad waan narratti bu'etti kafare jedhe. Abboo Rabbi sodaadhaa hin gowwoominaa dhaabadhaa. Gaaf tokko dhiyuma tana obboleettiin teena takka natti bilbiltee abbatu asallatti jalaa dhukkuba. Riyaala 1000 ergiiti asuma taa'ee itti qara'aa erguufii naan jette. Abbaan asallaa jira inni achi taa'ee ka itti qara'u maa inni inni. Hin gowwoominaa obboleewwan keenya. Akkanatti hagana mara falfala jettaniillee homa agartan yoo mataan isin dhukkubu. Yoo bowwaafattan homa xiqqoo falfala falfala hin jedhinaa. Falfalli waan takka nama hin godhu wamaa hum bidaarriina bihi min ahadin illaa bi'idhnillaah. Yoo Rabbi sitti dabarse malee wanni falfala jedhamu waan takka si godhuu hin dandayu. Kana wayita jedhu falfalli waa nama hin godhu jechuu osoo hin taane falfalli yoo waa si godhe illee akkaataa ofirraa itti deebiftutu jira. Nabi Muhammadiin falfalli itti godhame qul a'uudhu birabbi naas qul a'uudhu birabbil falaq qul huwa Allahu ahad kanumaan ofirraa geegessan. Kana bira yoo tareetiin hin jedhan a'shaaba irraa ka fayyadaman hin jira. Akka sanaa makkii ka afaan keennatti shorban nabi jedhamu san akka muka tiryaaq jedhamu mukkiin humna qabu kunniin tasa yoo ammootuu falfala san dhuganiitiin ka jedhamu taate muka nama haqqisiisee nama keessaa baasu jechuudha akka koobaa fa'aa. Kanaan uf yaali. Kanaan alatti badhee teettee mallaqa 70,000 ergi, 40,000 ergi, nama badetu deebi'a, sihii dhukkubsatetu fayya, jiruu teettu sii tola jedhee namni akkanatti Qur'aana akkana godhee haala kanaan barreessee namatti ergee hin fayya jettee yaadda ati? Kanaaf Rabbii keenna haa sodaannu, waan kana dhaabaa, nama badhee taa'ee mallaqa si mallaqa si nyaachuudhaaf qophaahee mana jimaa keessa taa'ee ufirraa durriyyee mana jimaa keessa taa'eetiin waan akkanaa godhaa waan akkanaa dalagaa mallaqa ergi siin jedhu Rabbii kee sodaadhu hin ergini Rabbii keetirratti irkadhu waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh nama isarratti irkateetiin hin jedhe Rabbi isaaf gaha isa hin kuffisu sababa ammootuu kana dalaydeen islaamummaa keessaa akka hin baane mallaqa hin nyaataminaa hin nyaataminaa hin gowwoominaa isiniin jedha salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.